Walaloon mata dureen qabdu uma hunda keessa seenti. Haajichi gabduraa dubbatee xumure abiyyi hin ta'uu jedhee itti hime jaluma sarare. Tanan seeni lamaan ufi jala goree abiyyoo tolkore gaafas dagongore. Osoo jawaariyyuu karaa miti dubbiin dhugaasitti himaa dhageen jibbiin. Gaafa qabsoon qeerroo xumuratti dhuftu wayyaanonni teessoo gadhiiftee baqattu hargufataa dhufee namni nu hin beekne ka qabsoo keessatti gahee takka hin qabne. Paarlaamaan gattaa'ee filatee muummicha alammaa itti dhiisanii ol baasan namicha gaafa san dagamnee har'a duguugamne qabeenya saamamnee haadha gudeedamne. Abiyyi ol baanaan taa'ee mala malee hin dagate qabsoof qabsaa'ota kalee lammaa fi lammaa uf jalaa awwaale jalqabe kaa'ammaa waadaa gali diiguu nafxanyoota waliin olii gadi fiiguu nutti faarsee abboo mootii abbaa irree Hayila Sillaasee fi Minilikii harree Incalisni biyyi gabbaa'ee falmannaan mata mataa dhayaa jedhee nu labsinaan akkasumatti mataa keenya dhaye eega qabsoo qeerrootiin itti ol bahe. Waan nafxanyaa durii madaa nutti kaasee ijaartota biyyaa jedhee nutti faarsee siidaa Minilikiif ka Hayila Sillaasee ajaa'iba godhee hojjetee gabbaase. Namni haraa kiiloo dhayxanii ilaaltan abboo innaa lillaahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Oromiyaa waan jiru namatti hin fakkaatu. Qabsaa'onni sabbaa hin dhiifne falmachuu dhiisi jennaan didee gabbaa'ee dhaadachuu Itoophiyaa tiyya'ee nunarraa tuqaa Hayileef Minilikiin akka hin dhoofne maqaa nama jara tuqee kaan fixee ka hafe hidhatti ol naqaa jedhe godhe mongoone. Hingani abiyyi qabsaa'ota kalee madda marii jedhee madda qabsoo haalee leellisuu hin dhiifne diinota kaleessaa eenyutu ajjeese Hacaaluu Hundeessaa Daadhii Galaanii fi Jalbattii Urgeessaa Abdul Jabbaar Huseen eenyutu ajjeese eenyutu ilmaan isaa yatiiman hambise abbootii gadaa eenyutu hobbaase gaafa san eenyutu waraana bobbaase. Tagaafa Wallaggaa daganne seetanii mucaa dargaggeessa harka isaa lamaan duubatti hiitanii shugguxii matee san mormatti gootanii ibidda rasaasaa itti roobsitanii akkanatti naftan hin gaafatamtanii akkanatti naftan hin gaafatamtanii. Ajjeechaan Hacaaluu garaa nu bobeesse abiyyi waa lama keessaa takka ofumaa ajjeese takka yakkama san baasuu didee dhoyse. Abiyyi Ahmadiif warri garee isaa jaalataa hin turre Hacaaluu Hundeessaa gaafa inni du'ee uummanni dallane waraanni bobba'ee uummata waraane reeffa isaa fuudhanii qajeelan Ambootti hin awwaallu jedhan Finfinnee keessatti faana deemuuf ka'an Daaddaa fi Baqqalaan Hamzaa Booranaatiif baay'eedha waa hillan fuutee hidhaa buufte hayyoota gameeyyii nyaattee oolti gaafsan shiftoonni abiyyi. Waggaa tokko oliif mana hidhaa ture filee ba'e abboo haajichi goofare yaa ganticha sabaa namicha abaarsaa.